السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا نجت وديمو قلبي نتكسى ديرا في شمران دام صبلماتي ولي في الدبرسة دبي بركنا أفانسي ولا اللي علمنا ما حندو بكم تي ميديا فأمنتي سادي سيس صباف ده دبي أجيلو مديدي ست فارسة جبوت اللي سيدربو أفدان دهي هندربو dubartii maali badiin kan kee asiifachuu oofee hunduma gabaasaa dhagahe ilma dhiiraa badii keenya dhossee kabiraan haasa'uun dhugaa awwaaltanii soban gabaasinaa dubartiin amaanaa numatu dagate dhaamsa nabii keenyaa miilan irrajjate dubartiin amaanaa numatu salphise islaamummaa teenyaa miilan irrajjate motorri makiinaa yoo shufeeran malee wahii ofiin deema dubartiin maal goote onneetu jaalate kaanis ni maraate kaanis offannifte kaanis ni salphatte waan jaalalli goote dandeessee hin diddu garaanis amanee godhi jennaan goote qullaashee dhaabbatu badiin kan dhiiraatii isatu hojjate yaa badiisa kan kee maqaa islaamaa baattee dhaamsa nabiidhaa kan lafatti gattee badima hojjattu qoomii sheexaana wajjin jahiimiif sakariif rabbii ol qopheessee osoo sammuu yaaddee islaamummaa teenya barharraan salphiftuu kaleessa har'aamiti harri boruun tahuu yoo wallaalaf taate rabbi si haa qajeeshu yoo beekadhaaf taate achi keessaa baasee rabbi si haa balleessu. har'a addunyaadhaa borutu aakhiraa ilmi namaa hunduu waan har'a facaasee barbaru haammataa waan har'a hojjatee guyyaa jazaa achi eessa jalaa baataa qiyaama fuulduraa bar dhufteen dabarre ilmi namaa hunduu dalagaa isaadhaa hundi ni argata kan khayrii dagatee badima oomishuu rabbi gaafas qabee azaabatti guutu. dhagay obboleetti haadhaaf abbaa kan kee mee maqaa eeggadhu jaalalli kennaadha argannaan jaaladhu islaamummaa guutuu bar hin qabdu hir'uu seera rabbii guunnan innis kan keetuma atiis kan isaatii vidiyoo waraabdee hin ergin namatti. dubartiin islaamaa rabbiif ajajamtee kan jannata barbaaddu rabbumaaf suyuudhee kan khayrii barbaaddu qaama isii sattartee maqaa isii eeggattu haadhaaf abbaa isii salphinni mudatu islaamummaa dhiiftee faashinii hillaaltu waan barbaaddu maraa rabbi siif haa guutu kan ishii jallattee gaaf biraat walgeenyaa maalummaa dubartii hunda gattarreessinee waliif himuu teenya yoo rabbiin keenya nu kanaaf rasuulli rabbii dhiiratti amaanaa kenne akkasiin hin miidhamne akkasiin hin rakkanne uumama